Ashama harka fuunee jirtu kabajamuuf jaallatamoo hordoftoota YouTube channel Abbush Mobile App tu. Video irraa keessatti immoo kan isinitti agarsiisu bilbilli keessan update erga gootan booda baatirii dafee kan fixu taate haala kamiin akka sirreeffachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Update erga gootan booda jechuudha yeroo tokko bilbila keessan update erga gootan booda chaarjii ariifatee dafee yoo akkasiin jalaa fixu taate settingii anamma isinitti agarsiisu kana off gochuudhaan baatirii bilbila keessanii qusachuu dandeessan isiniin jedha. Warroonni gara channel kana yeroo jalqabaatiif dhuftan subscribe gochuun dagatina akkasumallee like share gochuudhaan na hordofaa isiniin jedha. Jalqaba irratti gara settingii seentanii akkana olooftanii digital well-being and parental control kan jedhu kana irratti click gootanii achi booda as keessatti gara gubbaa kana mallattoo tuqaa 3 kana irratti al tokko click ni gootanii achi booda setting kan jedhu kana irratti click ni gootu. Amma as keessatti usage data access kan jedhu kana irratti al tokko click ni gootu. Ammas setting kan jedhu kana irratti al tokko click ni gootu. Achi booda setting kana akka kanatti banaa yoo jiraate bilbila keessan irratti setting kana ni cuftu jechuudha. Isa kana haala kanaan ni cuftu jechuudha. Akka kanatti yoo cuftan dafee akkasiin jalaan finne taasisa jechuudha. Setting kun akka kanatti banaa yoo taate appiiwwan garagaraa background irratti run gochaa akka dafee dhumu taasisa jechuudha. Kanaaf setting kana haala kanaan off gootu jechuudha. Akka kanatti setting kana yeroo cuftan bilbilli keessan akka gaariitti baatirii isiniif qusata jechuudha. Haala kanaan itti gargaarama. Video kana like share gochuun dagatinaa turtii gaarii.